biyya kana tokko gochuu kan danda'u mirga dimookiraasimmaatiin filachuuni biyyi akka guddatu biyyi akka fuuldura deemu ummati tokko akka ta'u Itoophiyaan tokko akka inni ta'u danda'u misoomni akka misoomu gochuudhaaf filonnooni akka bakka guddaa qaba. ምርጫ እኮ እንግዲህ ማለት ጎጆ መቀለስ ማለት ነው። filannoo jechuun mana ijaaruu jechuudha. Hooggansa ofii filachuun alaabaa biyyaas dhaabuu jechuudha. Biyyi takka alaabaa mataa ishee fi mootummaa yoo hin qabaanne biyya hin jedhamtu. As keessatti ilaalamuu kan qabu dhimma biyyaati malee dhimma paartii miti. አንድ ካርድ ዋጋ አለው። kaardiin tokko gatii qaba. Kanaaf namni kaardii fudhate hunduu kaardicha deebisuun sagalee isaan mootummaa isaaf ta'u filachuu qaba. Kaardii fudhatanii manatti hafuun akka kootti sirrii miti. Anis guyyaa sana sagalee koo kennuuf qophii xumureera. ምርጫ ቅስቀሳ ወቅት ማታ ማታ ከራት በኋላ sosochii duulana filadhaa galgala sa'a irbaataan booda ordofaan ture. Wal morkiin ture gaariidha. Sagantaa fi karoora paartiilee siyaasaa salphumatti hubadheera. Guyyaa sagaleen kennamus paartii anaa fi biyya koo ni fayyada jedhee adda baafadhe sagalee koon mootummaa koo hundeeffachuuf qophaa'een jira. እኔንም አገሬንም ያቀናል። Namni gaafa sagalee isaa kennu anas mataa ol qabuu danda'a. Biyya koos gama dinagdee hawaasummaa fi siyaasaan mataa ol qabuu ni danda'a jennee paartii abdii irraa qabnu filachuu qabna. Filachuuf garuu kaardii qofa fudhachuun gahaa miti. Kaardii fudhanne guyyaa sagaleen kennamu ganamaan dhagnee deebisuu qabna. ሰባተኛው ምርጫ በፍላጎታችን mootummaa nuuf ta'u filachuuf abbaa manaa koos ta'e ijoolleen koo umuriin isaanii filannoof gahe waliin qophoofneerra. Guyyicha barii sa'a 12tti baanee sagalee kennuuf haal duree mijeeffanneerra. Filannichi haqa qabeessa akka ta'uufis gahee koo nan baha. ባለው አካባቢ ምርጫ ላይ ለማካሄድ በጣም ራሴን ዝግጁ አድርጌ buufata filannoo naannoo koo jirutti sagalee koo kennuuf qophii xumureen guyyicha eegaa jira. Guyyicha bariin ka'ee dabaree qabachuun kaardii filannoo fudde deebisee sagalee koon mootummaa biyya kanaa fi anaaf ta'u filachuuf of qopheesseen jira. uummanni keenyas immoo naamusa filannoo imaammata filannoo boordii biyyoolessaa baase hordofee karaa dhugaa ta'een karaa daandii ta'een karaa imaammatichi karaa dambiin fi qajeelfamni jedhu sanaan uummanni keenya bahee sagalee isaa kennee mana isaatti deebi'ee akka galu dhaamsa qaba.